بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mata dureen keenya kanarra waa'ee raa keessaan baan irrallee raan bakka saddeetitti akkaataa saddeetinni furdataa, akkaataa afurinni qallataa, akkaataa lamatti akkaataa lachuutta furdinaaf qal'inaas ni baqqaa jennee saddeettan furdatuu fi afran qallatu qaraanee akkaataa lachuutu irra dhaabne. Mata dureen irra jirru jawaazu tafkiimi wa tarqiiqi fi raa mata duree jiru jechuudha. Bakka furdinaa fi qal'inaatti raayii keessatti hoggaanii fi inni furdachuus qallachuus isiif baqqa'u jechuu siif baqqaasisu. Akkaataan sun kameennaan tokkoffaa irratti إذا كانت الراء ساكنة وقبلها مكسور، راء متاسيتي سكونة تاتي دفودة isii dura kasraat dabre، وبعدها حرف استعلاء، isii booda qubee استعلاء dhufe، مكسور، وبعدها حرف استعلاء مكسور، isii booda qubee استعلاء تكسرا qabdu dhufe. Isin yaa galu. إذا كانت الراء ساكنة، ران سكونة تاته، وقبلها مكسور، wanni isii dura كسراته، وبعدها حرف استعلاء مكسور، ammas qubee استعلاء kan kasraa qabdu boodaraan dhufe. Osoo qubeen isticlaa tun kasraa qabaachuu baattee maal taati? Osoo qubeen isticlaa tun kasraa qabaachuu baattee raa'iin akkam dura dabarsine furdina qofa qabaatti. Qubeen isticlaa kasraa qabaachuudhaan maal taati? وذلك حالة الوصل أو الوقف بالروم على قوله تعالى سنجا. Yoo dabarsituu fi yoo roomiidhaan irra dhaabdu qofaa ammaas hoggaan akkaataan lachuu sii fayyamamu. Yoo dabarsituu fi yoo roomiidhaan irra dhaabdu qofa sun jecha rabbii quraana kanii fi jecha rabbii keessatti dhufe فكان كل فرق كالطود العظيم، قرآن جو. فكان كل فرق، فرق jecha جو kana hoggaanii fi kasrateen dhaan dabarsituu fi hoggaa roomii gootee sagalee xiqqeessu jechuudha. Roomii jechuun sagalee qaqqabu irra guddaan sagaleedha kuttee waa xiqqoon sagaleedha hafu. Kana jechuun الإتيان ببعض الحركة jechuudha. Roomiin karaa biraatiin cinaa harakaatiin dhufuudha, guutuu osoo hin tahin. فرق، فكان كل فرق agartaniimi akkasitti dhaabu jechuudha. Takka akkasitti dhaabu yookaan ammoo فرق كالطود jettee dabarsu. Akkaataa lachuurrattu maaltu sii fayyamama? Furdisuu fi qallisuu ni dandeessaa jaa. Yoo ammoo qaafii qalqalaa goottee irra dhaabde. أما عند الوقف عليها بالسكون، yoonii fi qaafii kana qalqalaa gootee sukuuna irra akka dhaabdu taate، ففي الراء التفخيم لا غير، raa'iin bakka tanatti furdina qofa qaba. Maaliif jennaan لزوال موجب الترقيق، wanni silaa dirqama qallisuu godhe san kutee jira، وهو كسر حرف استعلاء، qubeen isticlaa'a kasraa qabattee dhufuu sanii san deemtee jirti jechuu. Gaafanii fi sukuuna gootee irra dhaabde cillaan yookaan sababni san kutee jira waan ta'eef furdina qofa qabaa jaa gaafa sukuuna gootee irra dhaabde. Yoo ammoo gartee dabarsitu maal taate jechuu? Yoo dabarsitu kasraa qabdi qubeen sun. Kasraa waan qabduuf jecha furdisuu qallisuus ni dandeessaa. Maalii fi sababni dhufiinsi qur'aana akka nama dhufe? Qur'aanni qallisuus furdisuus ulamaan dhufeen, garuu ijtihaada ulamaatiin ulamaan irraa dubbatte. Maaliif sababni silaa agartee itti qal'atee kaan itti furdisuu danda'e jennaan, sababni raa'iin bakka kanatti qal'atee itti furdatuuf qaafiin kun yoonii fi agartee isa boodaan qubeen isticlaa'a dhufte kan kasraan qabne ni furdattii jenne dabarsine keessatti. Kasraa qabaattee dhufuusii kana hoggaa laalle ni qal'isnaa jechuudha. Warri qallise akkasii qallisa. Warri furdisuus qubeen kasraa qabdu tun matuma isiitiifuu harfi isticlaa'aa waan taateef ni furdifnaa. Kanaaf akkaataan lachuu hayyamamee jedhame jechuudha. Garuu ammoo asliin akkaatuma kana dhufe qur'aanni akkaataa lachuutiin hayyamamaa ta'uu isaatii wajjin furdisuttis qal'isuttis hayyamamaa ta'uu isaatii wajjin dhufe. Sababarraa ijtihaada goote malee walumaa. Kanaaf raa'iin akkaataa lachuu ta'uu keessaa ka duraa qur'aana keessa ka jiru tokkichuma kana qofa jechuudha. Raa'ii mataan isaa sukuunaa kan wanni isa duraa kasraa isa booda qubeen isticlaa'aa kasraa qabdu dhufte. Yeroo tam? Yeroo dabarsitu qofa. Lammaffaa irratti yeroo roomiidhaan irra dhaabe. Hasanii alaatti yoo qalqalaa gootee kanii fi qubee kanarra sukuuna gootee ka dhaabdu taate sababni waan kutee jiruuf jecha maal qofa qaba? Furdina qofa qaba. فكان كل فرق. Jettee qofa dhaabdaa jechuudha. Yoo irra dhaabde fakkaana kullu firqo jettee raa qaddistee irratti hin dhaabdu. Kanaaf amma bakka sanatti fakkaana kullu firqin kaxxawdi alcaziim qallisuu dandeessa. Fakkaana kullu firqin kaxxawdi alcaziim akkaataa lachuu furdisuus qal'isuus ni dandeessa jechuudha. Takka. Isa lammaffaati. Idaa sakanati irraa kan lammaffaadhaa kan akkaataa lachuusiif itti hayyamamu hoggaa raa'iin sukuuna qabaattee dhufte. وقبلها حرف استعلاء ساكن. وقبلها حرف استعلاء ساكن. راء سكونة والني سيدرا باستعلاءات السكون. وقبله مكسور أماس باستعلاء ثاني في سكونة قباتين ابتسام درو ما تدبره كسرات درو دبره. وذلك عند الوقف بالسكون دبا. ثم بكتمتي هقاني في رد عبد رائي سكونة قوته. مصر جتشو في قطر جتشو. ونادى فرعون في قومه فقال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار غجوسا مصر يتورد عبده فرجسوس الإسوس ندنديسا يجو. أكو مثلا وأسلنا له عين القطر ومن الجن جي قرآن دبرسا القطر يتي عين القطر يتي ورد عبده قطر يتي سكالسو دنديسا قطر يتي فرجسوس ندنديسا يجو كتلتشو. يا ددا هقاني في أغرتي رأي كلا تدبن رأي كلا تقاق أنا مال جنة رأي كلا تقيستي خني في سدفارتي لالي إذا سكنت الرأي جنة وقارن سكونة قباتي قبين يسيد ولا دبرتي سكونة قبين استعلاء أنتهن جنة قبين يسيد ولا دبرت سكونة قبين استعلاء آيون تهن سندورة كسرايو دبرتين حجر جتشوفا أقرتني قدير جتشوفا أبغى دبن سنبونيت قالوا أمو yoo raa'iin sukuuna taatee bakka ammarra jiru tanaatu dhufaa fi asiin kottu. Bakka ammarra jiru tanaatu dhufaa fi maal godhee qubee isticlaa'aa keessaa baasee qubee isticlaa'aa malee jeen jechuudha. Kanaaf gaafa qubeen isticlaa'aa sukuuna taatee raa sukuunaa dura dabartee san dura kasraan dabarte raan akkam taha guddisuus qal'isuus sii fayyamamaa. Ijtihaadumaan akka reebu sanitti dhufiinsi akkuma kana ta'uu isaatii wajjin. Yoo irra dhaabdeedha barkaasuu. Raan hoggaa irra dhaabdee qofa sukuuna ta'ami. Yoo dabarsite kaan kasraa kaan fathaa bara. Yoo irra dhaabdee qofaadha jechuudha. Hoggaa asliin kana ta'u ijtihaada ulamaa maal jetteen warri agartee furdisuu qubee ra'yi kana hoggaa irra dhaabu laalee furdise. Maal laalee furdise? Qubeen isticlaa'aa dura dabruu isii ilaalee humna isii qabdu jecha furdisee jedhanii. Warri qal'isee ammoo asliin qubeen isticlaa'aa dura dabartuus dabruu baattuus san dura kasraa waan jirtu. Kasraa san jala deemnee qal'isna. Kanaaf akkaataan lachuu dandeemee jechuun akkaataan lachuu jirree karaa karaa waan laale. Warri irraa laale kana ja'a garuu waqtaara al-imaam Ibnul Jazarii. Imaamni Ibnul Jazariyyiin ni filate ja'a mataa isaatiif kun. التفخيم في مصر والترقيق في القطر مراعاة للوصل. هقاس لا أغرتي جتشخن دبر جتشخن هقا دبر سنة ترانو لالي أتشرد أبتيتي في متاساتي مصر خيستي فردين في الاحتمال فضاين هقا دبر ستو فتحة قطري خيستي الإنا في الاتجي مالي فراين هقا دبر ستو كسرة متاك رأي خنا لاليستي وقوم الرد أبنو قناو أما تاقيا في مصر الرد سكون الرد فردنان في الأداء قطري الرد وقان ما الرد أبوه قليلان في الأداء سببني خنا أجي إيه أصل ما دبرتين سيسن عليه حركة الرد عليه ابن الجزرين كان في الأداء قالوا أما في حالة الوصل فإن الراء مفخمة في مصر يقود برستو قابي كم تولا راين وقاد برستو مصر الرد فردولا وان فتحاتها ومرققة في القطر قطري الرتماس قال لأنها مكسورة وان كسراتها في الجاسم. أنا ابن الجزرين كان في لاتوس خايني في لاتي كان في لاتو دنديسا ها أمو غوتو تيوني في أغرتي كان إسو بربادس كردسو بربادس سيف بقى على ندنديسا أجتشو. أنا فكاتا أجتشو رائن أكاتا لاتشو دندينيو أنا فكاتا. شكل اللسان جافولتي أنا كنا وكما آدا كتاب قناة maal nu agarsiisa fakkiidhaanii nu agarsiisa. Qubee furdattuu fi qubee qal'attu wal cinaa qabee akkaataa afaan keessatti gochii afaan keessaa ta'u. Shaklul lisaani akkaataa afaaniiti cinda nutqi raa hoggaa raa'iin dubbatamu. Al-mufakhamati wal muraqqaqa raa'iin furdoo fi qal'oonis. تصاحب الراء المفخمة تقعر لوسط اللسان وتضيق في الحلق بخلاف المرققة. أكما مدرة دبني نواهي مرائي فردورتي walakkaan isii dhoqachuudhaa fi dubni isii ol ka'uudhaa fi dhiphachuun kokkeedha. Faallaa isiitti ammoo raa'iin qallattuu akkuma argu jirru walakkaan isii diriirtuu dubni isii ol hin kaatu halqiinis ulaagaanis hin dhiphattu kanaatiitu faallaa qubee furdoo jiraataa siin jedha. Ergaa agartee waa'ee raa kanaan irraa baanee jechuudha. Waa'ee raatii fi waa'ee qubee huruufa isticlaa'a fi istifaalaa jedhullee kanarratti xumurre. Qubee ammaas hulaa biraatiin seennee yookaan ji'a biraatiin seennee qubuma ammaan dura laaluu turre tana qubuma 28 arabaa yookaan 29 qaraanuun tana hulaa biraatiin seennee laaluuf deemnaa jechuun ammaas akkuma aadaa ammaan dura godhannetti baaba sifaa kan walii faallaa keessa waan jirru. Baabni sifaa kan walii faallaatii fi kan xumuraatis baaba marra jiru kana al-itbaaq wal infitaaha jedha. Itbaaqaa fi infitaaha. Qubeedha maaliin seenuu deemna? Al-huruuf al-arabiyya min haythu inhisaar as-sawt bayna al-lisaan wal hanak. Cuunfamtee sagalee walii qabamuu isiidha. Sagaleen marfamuu isiidha laalu deemna amma. Hoggaa qubeen jedhamtu qubee sagaleen isii marfamtee teessu jidduu arrabaatii fi qaama gama gubbaatti qubee isiin hoggaa jedhamtu sagaleen ichitti jidduutti marfamtu. Eessatti waa'ee karaan sagalee garagaltii dubbanne qormaannan teenya isticlaa fi istifaala keessatti sagaleen karam garagaltii. Asitti amma sagaleen qubeen isiin hoggaa dubbatamtu arrabaa fi dhoqqoo qaama gama gubbaa kana jidduutti sagaleen isii walitti qabamtu qubeetame. Qubee tana bakka lama baafne jechuudha. Qubee bakka lama baafne akkuma aadaa muxbaqaa fi munfatixaa jenneen. Itbaaqaa fi infitaahaa inni kun kanaa jechuudha. Qubeen afur tanii fi agartee sagaleen isii achi jidduutti walitti qabamtu. Jidduu arrabaatii fi dhoqqoo afaan gubbaatti sagaleen isii walitti qabamtu jechuudha. Achi jidduu marfamtee teessi. Qubee afur. Qubeen taan guutuu guututti immoo sagaleen isii tagama gubbaa dhoytee baatuu fi takallattiin karaa alaa gabbaatu jidduu karaa alaa gabbaatii infitaaha jaamti. Taan ammoo muxbaqa sagaleen isii cufaadha. Eessaa fi eessatti cufaadha? Arrabaa fi goojjoo afaan gama gubbaa yookaan dhooqa afaan gama gubbaa kana jidduutti cufaadha. San qubee meeqa? Qubee afurii. Yanhasiru sawtu cinda nutqi biha. Ni cufamti yookaan ni marfamti sagaleen cinda nutqi biha hoggaanii fi isiin dubbifamtu. Bayna lisaani wal hanaki al-a'laa jidduu arrabaatii fi a'ama gama gubbaa jidduutti marfamti sagaleen. Hoggaa qubeen tan dubbifamtu qubeen afran صاد ضاد ضا ضا laal صا ضا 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 agartanii mi? Qubeen afran tun sagaleen isii kallattiin achi jidduu marfamtee teesse. صا as ab ab achi jidduu marfamte sagaleen isii. Wanni kanarraa hafe ammoo qubeen taan guutuu guututti karan deemti tanii fi gama gubbaa dhoytee karaa alaa baatuu fi takkallattumaan karaa alaa gad deemtu jidduu infitaaha banamtu jechuudha sagaleen isii. Kanaafuu munfatixaa jee qubee haftee laa yanhasiru sawtu cinda nutqi biha. Marfamteen teessuu hoggaa isiin dubbifamtu bayna lisaani wal hanaki al-a'laa jidduu arrabaatii fi a'ama gama gubbaa jidduutti sagaleen marfamteen teessu qubeelee hafte guututti isiin jedha. Ayyee. الحرف المطبق من حيث انحصار الصوت قبي شفمتودا وخاو قبي إطباقاتي وقا سجلين مرفمتو فكيتنا لا ينحصر الصوت بالحرف المطبق بين اللسان والحنك الأعلى حرف إطباق قبدو سجلين سي مرمتيتيسي مرفمتيتيسي جدو الرباتي في روقو أما جمع قباخنا جدو لا لا مثلا الضاء أض أض فردنا سجلين لا لا مرفمتي جرتيت روقو الرباتي في a'ama gama gubbaa jidduutti marfamtee jirti jechuudha. Voo, av, voo marfamtee jirti jechuudha. الحرف المنفتح من حيث انحصار الصوت. حرف انفتاحة لا لما فولت أنو رتي. حرف انفتاحة hoggaanii fi agartee isiin jaamtu sagaleen marfamsiihi takkaahuu walitti cuunfamtee qabamtee teessihi dhoqqoo afaan gama gubbaatii fi arraba jidduutti. Harfi isticlaa'a ta infitaaxaan laalla dura dursoo. Maaliif isticlaa'ni furdoo waan taateef itti dhihaatti waan taateef qubee silaa itbaaqaa tanatti. Masalan alqaaf qaa laala qaa sagaleen isaa dhoweeti karaa alaa gad deema kallattii inni qajeelchu laala. Kallattii gama gubbaa dha'ee karaa alaa gad deemaa jechuudha. لا ينحصر الصوت بالحرف المنفتح بين اللسان والحنك الأعلى. قبين استفالة انفتاح قبض ماس استفالة تاتي انفتاح قبض تنفان ما هون قافة شفتو كاجة شفارة كلتمان قرا لا قدين تيجو. قبين أما بكسديب باسلات قبين أما بكسديب بودم قبين إطباق قبض تني في انفتاح ما استعلاء أسقب قبين استعلاء تي انفتاح قبين انفتاحاتي في تمستفلا Sini galtee irraan sini deebi'a. Qubeen afran tun waa lama qabdi. Lamaan maalii fi maali? Isticlaa fi itbaaq. Qubee isticlaa sadiitu hafe. Isaan afran kanarraa miti. Qaafii fi khaa'ii fi ghayni. Qubeen sadeen hafte sun maal qabdi? Isticlaa malee itbaaqan qabdu infitaaha qabdi. Isaan kanarraa adda jechuudha. Qubeen sadeen tana malee ammaas qubee hafte guutuu guutuutu jira. Qubeen hafte guutuu guutuun maali? Istifaalaas infitaahaas. Amma isinii baate qaba. Kanaafi fakkii tanarratti adda baasee si agarsiisuu deemaa jechuudha. Harfi isticlaa fi itbaaqa qabdu baa fudhate. Kallattiin sagaleen isiin marfamtuun eessa? Arrabaa fi afaan jidduu gama gubbaa jidduutti marfamtee teessiin akka fakkiirratti agartan. Voo akka jenne. Qubeen harfi mustaclii munfatixiin ammoo qubeen isticlaa ta infitaaha qabdu qaafi. Sagaleen isii gama gubbaa dhoyteeti karaa alaa gabbaati. Infitaaha waan taateef jecha marfamteen teessu. Qubeen harfiin istifaalaa fi infitaaha waliin qabdu hoo gama gubbaatis hin dhoytu kallattumaanii karaa alaa gad deemti. Kaa, alkaaf, kaa jechuufaadha jechuudha. Qubee bakka sadiitti akka kanaan baasee. Amma wanninii fi bu'aa akkuma ammaan dura qorannoo gaggeessinurraa bu'aa argannu bu'aan nuti irraa arganne maali? Bu'aan nuti qorannoo ammaa tanarraa arganne qubuma isticlaa'aa tanii fi qubee taan keessaa furdattu sanirraa qubeen afran tun furdinni isii dabaluudha. Qubeen afran tun qubuma isticlaa'a san keessaa ta irra furdattu ta'uudha. Sadeen taan irra qubee afran tanaatu irra furdataa. Akka ammaan tana qaa'idaa tanarra siif jirutti. Qaa'idaa bu'uura siin jaa. Harfuun isticlaa'i sab'a qismaan. Qubeen isticlaa'a torban iddoo lama qoodanti. Lamaanis qubee isticlaa'a ta itbaaqaatii fi qubee isticlaa'a ta maaliiti? Ta infitaahaati. Qubee isticlaa'a ta itbaaqaatii fi qubee isticlaa'a ta maaliiti? Ta infitaahaati. Qubeen isticlaa'a ta itbaaqaa yookaan mustacliyaa mutbaqaa tan jennuun afuri. Isaan amma dubbanne kana. Saadii fi daadii fi xaa'ii fi dhaa. Qubeen hafte ammoo ghaynii fi khaa'ii fi qaafiin isticlaa'aa fi maali qabdi? Munfatixaadha jechuudha. Mustacliyaa munfatixaa qubee sadeen hafte jechuudha. فحرف الاستعلاء المطبق سنجا بؤا أما دبتو جرو خنا جت قبين استعلاء تإطباق قبدو أشد تفخيما من حرف الاستعلاء المنفتح. قبين استعلاء تإنفتاح فردو سنجا قبين استعلاء تإطباق قبدو فردو قبما استعلاء تأكسي تإنفتاح قبدو فردو فكينياف بادي في غين قافل ولفنة أن يتر فردادا baadii irra furda. Maaliif? Baadiin qubee waan himaa maali waan ta'eef? Qubee maqaa waan ta'eef jechaa jechuudha. Ghayniin qubee maaliiti? Qubee infitaahaati. Kanaaf irra furdate. Isaan lachuu ammoo qubee isticlaa ta'uu isaaniitti hojii. Fakkeenyaaf daamir hoggaa jennu furdaadha jee ghaalib afaan kiyya keessatti ilaaluu dandeessa. Daamir furdina gootanii kiiloo 10. Ghaalib kunoo kiiloo 3 fa'a. Akkas jechuudha. Fakkeenyaaf mee isaan kun lamaan ayat tokko keessatti haa finnu. Tilka idan qismatun dhiizaa. Qaafii fi daad. Qaafiin qubee maaliiti? Isticlaa'a infitaax. Daadiinoo isticlaa'a itbaaq. Laali wal biratti afaan kiyya keessatti hogganan jiru. Tilka idan qismatun dhiizaa. Dhiizaa. Agartee furdina isii? Qismatun daangaan baatu jechuudha. Hanguma isii qabdu waan infitaaha ta'a. Qismatun hin jettu jechuudha. Hanga dhiizaatiin furdisattee qis hin gootu jechuudha. Maaliif isiitu heeni isii hanqasan. Waxuuriin ashaddu tafkiiman min waquumuu. Waxuuri waquumuurra waxuuriitu irra furdoodhaa siin jaa. Maaliif xaa'iin qubee itbaaqaa waan taateef isticlaa ta'uu isiitii wajjin. Akkuma san wakadhaalika diizaa fi caziim jechuun kasraa fathaa dammaa hundarra fidu jira harakaa cufarratti si garsiisuudhaaf. Wakadhaalika diiza gad dabarsi. Diizaan akkasuma caziim boodii fi boodha. Isaan lamaanii kun ashaddu tafkiiman fuuldura keessatti irra jaboodha min jechuu fi wagiida jechuu fi wakiifa jecha jiru sanarra furdaadha. Maaliif jarri kun sadeen munfatihaa jarri lamaan gubbaa maal? Jarri lamaan gubbaa? Jarri lamaan gubbaa mutbaqaqa. Jarri jalaa too munfatihaadha. Kanaafi maali irra furdoodha jechuudha. Kanaaf ati hoggaanii fi agartee wagiida jettu daangaa baaf. Wagii agartee namni gadi keessa qiila jedha. Qiila hin furdisee jira beeka. Qaafiin furdinni isii hanguma isii silaa sadarkaa. Gayniinis kaanis wakiifan jedha. Wakiifa wagiida qiila kanuma jettamni qoyi hin jettu. Kanaaf gaa keenya kanarraan tanaa kana fakkaata. Insha Allah darsii fuulduraa keessatti waan qubeen kaa'uu akkaataa qubeen itti jedhamtu tani faallaa waliin qabneetti seenna qubee sifa faallaa waliif qabdu afran asirratti raawwanne sifti duraa hamsii fi jahriis qaraanee shiddaa beeniyyaa fi rikhwaas qaraanee isticlaa fi istifaalaas qaraanee har'a irraa xumuraa itbaaqaa fi infitaaha qaraanee kanarratti raawwannee warra irraa baratu rabbi nu haa godhu aga darsii itti aantu walitti dachaanu wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya gaaffii.